jechuudhaan kan mari'annu ta'a. Egaa akkuma hundi keenya beeknu keessattuu gocha eegdota xiinxalaa siyaasaa fi daayirektara olaanaa OMN obbo Jawaar Mohaammad jijjiiruudhaaf yaalii taasifame mormuudhaan hiriirri mormii gocha kana akkasumas immoo deeggarsa Jawaar Mohaammadiif guutuu Oromiyaatti gaggeeffamaa turuun isaa ni yaadatama. Pireezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas guyyaa roobii ibsa kennaniin keessattuu akkaataa fi yeroon eegdota Jawaar Mohaammad osoo isatti illee nimiin jijjiiruudhaaf taasifame dogongora ta'uu fi qaamolee kana raawwatanis qorachuudhaan ifa kan ta'u ibsuun isaanii ni yaadatama. Guyyaa kaleessaatis immoo xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohaammad akkasumas immoo paartileen gaaddisa hoggansa Oromoo jalatti gurmaa'an ibsa kennaniiti kan turanii mormiin adeemsifamaa ture kan ga'u ta'uu fi uummannis immoo gara qeessaatti akka deebi'u daandiiwwan cufanis akka banaman isaanis immoo waan irra ga'an marii mootummaa waliin taasisuudhaan uummataaf ifa akka taasisan ibsuun isaanii ni yaadatama. Egaa kana booda hawaasni mormii isaa dhaabee gara qe'eetti deebi'eeti kan ture. Yaa ta'uti magaalota tokko tokko keessatti mormii hawaasni karaa nagaatiin dhageessifachaa ture. Kana keessa qaamoleen biraa harka galfachuudhaan kallattii isaa jijjiiruuf yaaliiwwan garaagaraa taasifamaa turaniiti jiru. Yaaliiwwan kanneen keessaa tokko immoo bifa amantaatiin walitti bu'iinsa amantaa fakkeessuudhaaf gochoonni tokko tokko deemaati kan turani. Egaa dhimmuma kanarratti jechuudhaan nus abbootii amantaa kana wajjiniin kan mari'annu. Isaan sin beeksisuudhaaf qarqara achaa nurraa yoo kan eegallu ta'e. Gaalii Abbaa Boor walitti qabaa boordii Majlisa Oromiyaa gidduurratti immoo kan argaman Sheekh Misbah Abdul Rahman barreessaa Majlisa Oromiyaati. Akkasumas immoo Nacinaatti kan argaman garanaan Badruu Mohaammad miseensa boordiiti. Egaa hunda dursa hunda keessaniinu baga nagaan garoobeen dhuftanis ni jedha. Egaa akkuma seensa keenya irratti illee kaasee hawaasni mormisa karaa nagaatiin dhageessifachaa ture. Qaamoleen tokko tokko bifa amantaatti jijjiiruutti tattaaffiin isaan taasisan jira. Asuma magaalaa Adaamaa keessatti illee mallattooleen garaagaraa mul'achaa turaniiti jiru. Isin akka abbootii amantaatti dhimma kana akkamiin ilaaltu? An jedhu gaaffii jalqabaa taasifannu Gaalii Abbaa Boor irraa eegala. Bismillah alhamdulillah salatu salaamu ala rasulillah. Galatumaan isiniin jedha hojjettoonni OBN akkasumas daawwattoonni keenyas hundi keessa nu galatumaa isiniin jedha. Dhimmi kun dhugaadha. Ummanni mufannaa gaafa ammaa halkanii osoo obbo Jawaar Mohaammad quban qabaannee waardiyyoota isaa jijjiiruu irratti bobba'ameeni ummanni Oromoo hunduu jechuun ni danda'ama mufateera. Ogga mufatu kanammoo haala tasgabbii qabuun bahaaf dhiyaatti bakka hundattuu osoo waliin qoodin gaafa hiriira eegalan amantiinis waliin qoodne. Akkuma kanammoo waldhabbiin kun waldhabbii sabaaf sablammiif hin turre waldhabbii amantiis hin turre hunduu bifuma daldalansuu qabuun sabni biraallee Jawaar akkamtu qama waan jedhuun hanga ta'e komii dhageessisee ture. Erga komii kana dhageessisan immoo mootummaanis gadi bahee akkuma atoo hamma dubbatte. Gochi kun osoo isatti hin beeksisin sa'aatii sana jijjiiruuf ka'uun sirrii miti uummanni dallaniira. Waan kanammoo nuti hin ajajne ni qorannaa jechuu ibsa baasaniiru. Ammallee ibsa sana eeguutti jirra hojichi maal fakkaata. Uummanni kana booda tasgabbaa'ee mana isaatti akka deebi'u hayyoonni keenyas akkuma kana aktiivistoonni siyaasaallee waan kana dabarsanii jiru. Garuu dhuma keessa wanti mul'achuutti jiru. Kutaalee Oromiyaa garii keessatti bakka adda addaa irratti waan kana yeroo garii halluu amantiitti geessuunis ni mul'ata. Dabalatammoo walitti bu'iinsa sabaaf sablammii fakkeessuunis bakki inni itti jiru ni argama. Isa kana bu'uurumarraa kaafnee wanta kana yoo dubbanne an akka amantii islaamaatti yoon dubbadhu islaama keessatti eenyummaan adda addaa ni jira siluma. Namni tokko eenyummaa namummaarraa kaase eenyummaan ni jalqabaa namummaadha. Eegas saba akka islaamaatti namni saba garaa garaati. Saba kana mormuun gonkuma eeyyama musliima. Ani fakkeenyaaf Oromoodha nama. Akkuma kanammoo akka amantiitti amantii musliimaan qaba. Akka biyyoomnis eenyummaa keessaa tokko akka biyyaatti Itoophiyaadha. Kun hunduu mormuun hin danda'amu. Waan mijaa'u miti. Kana hundaayyuu wal dandeessisanii wal cinaa deemsisuun ni danda'ama. Gara eenyummaa isa kan sabaatti yeroon as deebi'u nuti uummanni Oromoo alhamdulillah bal'ina qabna. Bahaaf dhiyaa bahaaf kibba guunnee jirra. Itoophiyaan alayyuu bal'ina qabna. Amantiin keenya immoo amantii garaa garaati. Ilmaanuma abbaa tokkootu jii amantii yeroo ammaa kana amantii gurguddaa sadii qabna. Kanaan hin beeknellee jiraachuutu mala. Amantiin musliimaa jira. Akkuma kana kan kiristaanaas jira kan waaqeffataas jira kanan hin beennellee kan amantii kana sadanuun hordofne jiraachuun isaanii mala. Hordoftoonni amantii kana sadaniitu
biyyattii kana keessatti akka sabaatti dhiiga tokko lafee tokko waliif yaadanii waliif yaaddaanii waliin bahuu waan nama gammachiisu. Garuu kaayyoo biraatti jijjiiruun sochii kana gonkuma hin eeyyamamu. Wanti akka dhaabbata majlisa Oromiyaatti yookiin mana marii muslimoota Oromiyaatti ibsine dubbannu tokko sochiin godhame kun gonkumaa sochii amantii akka hin taane eenyuun hubachuudha qaba. Sochiin kan inni godhamee fi jalqabumarraa kaasee mufannaa sanaaf akka ta'e ibsinee kaane amma immoo halluu amantiitti jijjiiranii akka fakkeenyaatti Adaamaa magaaluma keessa jirru keessa kaasuun ni danda'ama. Akka uummanni bifa amantiitiin dallanee ka'uuf jecha masjiida gubuun quraana amantii muslimaa cicciruun inni kun gocha sirriitti balaaleffannuudha. Uummanni muslimaa immoo waan kana dallanee tarkaanfii biraatti akka inni hin galle masjiida kana yoo rabbi jedhe waliinis taanee ni ijaarrani sirreessina. Sochiin kun halluu amantii qabaachuu hin qabu. Nuti hin beekne malee amma Baalee keessattis sochiin akkanaa akka inni jiru akkuma kana naannoo Harar keessattis sochiin akkanaa akka inni uumamaa jiru odeeffannoo quban hin qaba. Hin mirkaneeffanne malee manni amantii kiristaanaas akkuma kana kan miidhame jiraachuutu mala. Manni amantii waaqeffannaas kan miidhame jiraachuutu mala. Inni kun eenyutu kaayyoo kanaan deemaara kan jedhu gaaffii guddaa ta'e osoo jiru garuu uummanni miira keessa seenee sochii kanatti hirmaatee warra ibidda kana qabsiisaa jiruu fi gaazii itti naquu hin qabu. Akka amantii islaamaatti amma fakkeenyaaf namni amantii kiristaanaa tokko mana amantii isaa ijaarrate bakka itti waaqeffatu godhate yookiin namni amantii waaqeffataa tokko bakka itti waaqeffatu yoo godhatee jiraate dhaqee nageenya booressee mana isaa sana mana amantii isaa sana gubuun yookiin immoo dhiiga dhangalaasuun gonkumatti hin eeyyamamu. Silumatti jalqabumatti kun dhaabbannoo siyaasaa ejjennoo siyaasaatiif otoo hin taane akka amantichaatti nama nageenyaan waliigaltee biyya tokko keessa wajjiniin jiraattu namni ajjeese yookiin dhiiga isaa dhangalaase jannata galuu miti foolii isaayyuu hin argu jechuun hadiisa ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhani man qatala mucaahadan namni nama isaa wajjiniin waadaa walii seenee nageenyaa wajjin jiraataaru ajjeese lam yajid raa'ixata aljanna foolii jannataayyuu hin argu gaafa du'e. Kanaaf nama gosa keessii wajjin jiru yookiin immoo lammii keessii wajjin hin jiru nageenyaan si amanatee si wajjin jiru halluu sochii kanaa gara amantiitti jijjiirtee dhiiga isaa dhangalaasuun inni kun yakka guddaadha. Lammaffaa immoo qabxiin ijoon asirratti ka'uu qabu yoo kaleessa namni wallaale kun yookiin immoo namni kaayyoo biraa qabu dhufee si jeeqellee tasgabbiidhaa warra badii kana balleesse haala tasgabbii qabuun qabne bakka malutti geessine bakka seeraatti dhiheessineetiyyii tarkaanfiin barbaachisu fudhatama malee nuti miira kanaan goolii keessa seenee biyya keenya jeeqne nageenya diigne misooma geggeeffamaa jiru dhaabne badii adda addaa keessa yoo seenne biyya kanatu goolii keessa seena nageenyaaf bakka guddaa haa kenninudha. Qabxii nageenyaa irratti yoo naaf eeyyamte xiqqoo siin kaasa. Tole itti deebina amee kanumarratti sirriitti bilcheessinuuti gara keessanitti haa dhufu keessattuu amma akkuma isinis kaasaati jirtan uummanni Oromoo bakka garaagaraati guutuu Oromiyaati jechuudha tokkummaadhaan ba'ee osoo waa'ee amantaa yaadiin mormii gocha Jawaar irratti aggaamameef qabu ibseeti kan jiru akkasuma immoo deeggarsa Jawaar Mahammadiif qabullee sibira jira kan jiru ibseeti kan jiru yeroo baay'ee tokkummaa Oromoo wantoota ittiin cabsuuf deemamu keessaa tokko waan amantaatti dayeeffatu kana. Akkuma isinis kaasatan jalqaba namummaatu jira achi sabatu jira achi dhimmi amantaa kan dhufu Oromoon amantaa garaagaraati kan inni qabateetii jiru namni akka caraasis ta'e immoo amantaa isaatiillee jijjiiruun ni danda'ama. Kanaaf gaafa rakkinni akkanaa kun uumamu gaafa rakkoon akkanaa kun jiraatu akkamitti tokkummaa Oromummaa kana eeganii deemuu kan danda'amu waan jedhu kanattillee odoo dhufne. Galatooma waa'ee siyaasaaf amantaa walitti fiduu ilaalchisee akkuma obboleessi keenya gaaliin dubbachuuf yaaletti biyya keenya keessatti sabaaf sablammii garaagaraatu jira hedduutu jiru akka Oromiyaattis akkasuma Oromiyaa jechuun Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun duudhaadhuma isaatii fi aadaadhuma isaatti hammatee jiraataadha. Eenyuunu maatii godhatee akka biyya keenyaa miti akkuma addunyaattu aadaan Oromoon qabu aadaa addaati. Guddifachaa jedhee seerrinni seera gadaa keessatti qabatee nama saba isaan ta'an ofitti hammatee kan ofii godhatee
jiraataa ture sunii kan addasa godhudha. Kanaafu Oromiyaa keessatti sabaaf sablammiin garaa garaa ni jira. Kun nuyiif miidhaginaa fi faaya malee gadhummaa miti. Kanaafu nuti gaafa Rabbi nuumu tokko gosa keessaa nuumu sanaa nuu kenneeti nuumu. Ani Oromoodha. Oromummaa koo filadhe miti. Inni Amaara ta'e Amaarummaa filatee miti. Inni Tigiree Tigirummaa isaa filatee miti. Uumameera baqa. Anis uumameeraa uumameera. Inni sunis uumameeraa uumameera. Tokko isa kana uumamaan kan nuu kennameedha jechuudha. Lammaffaa lammummaa keenya. Ani biyya kanattan dhaladhe biyyi kuni du'aa kootiifis jireenya kootiifis biyyuma kooti. Biyya biraa hin qabu. So mana kootii jechuudha. Mana kootii mana keessa jiraadhuudha. Inni sadaffaan amantaadha. Biyyi kun mana koo erga ta'e amantaa kooti. Namni kamuu amantaa isaa waan fedhe waan itti amanetti firii ta'ee bilisa ta'ee hordofuuni kan isaati. Waan ani itti amane tokko itti amaneera. Na keessaa haquus na keessaa jijjiiruus hin danda'u namni dirqamnis na jijjiirsisuu hin danda'u. Kun uumamaan kan taa'edha. Gara sabaatti yeroo nufu akka amantaa islaamummaatti saba Oromoo, saba Amaaraa, saba Tigiree, Sumaalee, Guraagee, sabaaf sablammiin biyya keenya jiru tokko tokko irra miti. Walqixa hundumtuuyyuu kun seera Rabbiin nuu kaa'edha. يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يا المن منوتي سنوم نجي الراجل ايراف دبرتي الراي سنوم ني سنين موبل بل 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 دمي دمي غوستي كا غوسا غدا غوني سنكيني تجرا وانت نو تكاسي سنغونف غوسا كانتو كانا قالاف kun kanaa ola jiraatuuf otoo hin taane akkasii wal beektan qofaafi jedha. Lita'aarafu akka wal beektan qofaafi. Inni kun gosa Oromoo keessaa maqaan gosa isaa akkasii. Ammoos sabummaan isaa Oromoodhaa. Inni kun gosa Amaaraa keessaa gosa akkasii. Sumaalee keessaa gosa akkasii. Sabummaan isaa Sumaalee, Amaaraa, Affaarii. Kanuma qofa. Kanarra achi darbee hin jiru jechuudha. Kanaafu caalaan keessan jara hunda keessaa nama mana sodaatuuf nama naa wajjin jiru. Inna akkamakum indallaahi wa atqaakum. Ana biratti kabajamaa jechuun saba kanaaf kan otoo hin taane nama gooftaa isaa sodaatee jiraatu jedha. So maal jechuu barbaadeeni sabummaadhaan olaanuuf gadaanuun hin jirtu. Seerri biyya keenyaallee kan tumeenuu kaa'e kanuma. Kanaan adda miti akkuma beekamu heerama biyyattii yeroo jalqabaatii fi tumattee keeyyatti keessattu keeyyata 27 akkuma beeknu taa'eeti jira. Namni waan fedhetti amanuuf amantaa isaa lallabachuu geggeeffachuun mirga isaati. Haa ta'u malee namni dhiiga kana qaba jennee beekne fuunee dhimma tokkotti makuun dogoggora guddaadha. Namni kanaan bu'aa argadhaa jedhee yaadu. Yeroo dhimmi siyaasaa ka'ee jedhe fuudhee mana amantaatti fidee hordoftoota amantichaa miira keessa galchee biyyattiin kallattii hin barbaadamne ookaas kallattii yaadamnetti akka deebi'u waa bu'aa wayiin argadha jedhee namni waan akkasii yaadu hin gowwoome jedheetti yaada. Uummanni biyya keenyaa qaroomeera. Ol guddateera sammuunsa. Kan kanaan walitti bu'u miti. So kanaaf kana walitti fiduuni dadhabbiidhuma tasaatii jedheeti yaada. Dadhabbii tasaati kuni of dadhabsiisuu hin qabu. Keessumaawuu wantoota gidduu kana ka'e ilaalchise uummanni Oromoo galanni isaa ga'u Oromummaa kootiif itti hin gammadaan. Sagalee tokkoon guyyaa tokko otoo hin xumuriin bahaaf lixaa bal'ina isaatii wajjiniin. Dhaga'ee hayyuu keenya Jawaar Muhammad kan akkasii raawwatame jechuu dhagahe yaa'e sabaaf sablammii garaa garaatu Oromiyaa keessa jira siin jedheen jira. Mana keenya keessa jira, ollaa keenya keessa jira.
nama kanaan kana ta'e sana ta'e otuu hin jedhin fedhii isaatiin karaa nagaa ta'een sagalee isaa dhageessifatee nagaadhaan manatti galuudha kan beeknu. Akka tasaa ta'e baalee roobeen tureen guyyaa kun ka'u. Baalee roobee irratti namni kamuu inni dhaabatee ilaalus dhaabatee ilaala. Roobee magaalaa roobeetti inni sagalee isaa dhageessifatu sin dhageeffata malee namni tokko qabeenya namaa tuqee lubbuu namaa tuqee akkas godhe jedhee hin jiru. Nagaa ta'uu jechuudha. So maaliif kanaafuu jennaan nagaadhaan bahee nagaan galuu isaati. Gammachuun kan itti dhagahameeti jiru. Kanaafuu oromummaadhaa fi yookaas amantaadhaa fi waan siyaasaa tokko walitti fiduun yeroo isaa miti yeroon kan itti darbe ta'uusaa dhaggeeffata keenyaaf ibsuu barbaada. Mee gara gaaffii keenya sadaffaatti yaadufnu jalqabarsiinis waa'ee nageenyaa xiqqoo tuqxaniiti kan jirtani. Akka amantaatti amantaan Islaamaa waa'ee nageenyaa maal jedha? Waa'ee nageenyaan immoo hordoftoota amantaa biroo wajjin wal qabsiisee jiraachuutu irrattis maal kan inni jedhu? Haala ammoo kanaanis wal qabatee immoo hordoftoonni amantaa Islaamaa haala kamiin nageenya isaaniis kan naannoo isaaniis kan biyya isaaniis kan isaan eeguu qabanii an jedhutti yaadufnu Badruus hin bira jira. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اغاني واني قدو كنا مقالة قوتو أروميا كيستي تأتوري هندي كينيا نيبيكنا هاتووتي ركون هدوني بيه كينيا كيستي مدتو اني قدان أمانا في أمانتي سبا في غسوما ممال جدنا لا تاتي قوشي غرا أفان أرومو تقافي داني نمركيسا شيدرن جنجرن كنا كان أدام باسون درقما كينيا لا yoo kana addaan baasanii hundumti keenya yoo sammuun keenya biliisa ta'a amanaaf amantii addaan hin baasnu taanaan wanta hundaa wal keessa makna waan amanaan tokkoon balleesseen yookaan waan amanaan tokko godheen amantiin tuqamuu hin qabu yoomuu iddoo kamittuu taanaan amanaa irraa komii qabna yoo ta'e illee egaan amantiin keenya nagaatti amantii mallattoon ishee illee nageenya alama wanni tokko dalagamuu hin danda'amu. Kanaaf karaa nagaa ta'een waliin haasa'uun waliin furuudha malee haala ka'e hunda yeroo kamuutti jijjiirama dhufu kam gara sabaaf sablammiitti gara amantiif amantaatti geessuun kunii gara hin taanetti nama geessa biyya keenyas ni diiga waan ta'eef nuti aadaa qabnaa du'aa qabnaa akka oromoottis ta'u akka amantii keenyaattis akka amantii islaamaatti waliin haasa'uudha wal mari'achuudhaan wanni hundumtuu ni furama wanni hin furamne hin jiru. Kanaafillee wal dhaggeeffachuu qabna amanaa fi amantii addaan baasuu qabna sabaa fi sabummaa yookaan gaafa gara afaan oromootti finnu xinnoo nama rakkisti waan ta'eef zarra jennetu hojjechuu kana addaan baasuu qabna waan namni tokko balleessitti gara guutuu biyyaatti gara guutuu sabaatti fiduun baay'ee barbaachisaa miti amantaatti fiduun immoo maal inni kuni jijjiirama amma argamaa jiru misooma amma deemaa jiru waan gufachiisuuf wanni kamiyyuu gara amantiitti fiduurraa of eeggachuu qabna haa ta'uuti wanni kaleessa adaamaa keessatti. Bakka ummatni oromoo naannoo sumaaliirraa buqqee jiraachaa jiru irratti naannoo adaamaa ganda duwwaa tokko keessatti godhame waan baay'ee nama qaanessuudha waan baay'ee nama saalfachiisuudha kun immoo lammii kamirraa yoo wanni hin eegamnedha. Maaliif jennaan nuti amantii keenya keessatti amantii namaa akka hin tuqnee jedha ajaja kun maaliif jennaan osoo hin beekin karaa malee rabbiin arrabsu waan ta'eef jedha. Nuti jaarraa 21ffaa keessa jirra jaarraa qorominaa keessa jirra namni kamiyyuu walitti dhufee waliin haasa'ee wal mari'atee waan kamu yeroo furuu danda'u keessatti waan dhimma siyaasaa dhimma obboleessa keenya Jawaar Mahammad irratti aggaamameen uummanni oromoo mufatee gara mootummaatti gaaffii dhiyeessiif mootummaan deebiseera hin qoranna jedhameera dogoggoora jedhameera kun immoo yeroo deebii argate jirutti wanna kana gara amantiitti fiduuf yaaluun. Kun waan nurraa hin eegamnedha waan hin barbaachisnedha irraas of eeggachuu qabna nageenya malee wanna tokko daleeguu hin dandeenyu nageenya malee baanee galuu hin dandeenyu guyyaa makaleessa mudatte kana keessatti waan karaa daqiiqaa 10 yookaan 15 yookaan 20 gidduutti salphaadhaan ga'uu dandeenyu saatii tokko saatii lama nutti fudhateera galuu dadhabamee kan karaa bulle ni jira maaliif jennaan nageenya dhibde waan ta'eef konkolaataan socho'u dadhabe waan ta'eef nageenya hin jiru taanaan sochii kamuu geggeessuu hin dandeenyu sochii amantiillee geggeessuu hin dandeenyu. Sochii misoomaallee geggeessuu hin dandeenyu baanee gara masjiidaa deemnee sagannee manatti deebi'uuf illee nageenya jiru taanaan sana gochuu hin dandeenyu nageenya kanammoo amantii keenyaati ajaja mallattoo amantii keenyaati kanaaf iyyuu hundi keenya iyyuu maree barbaachisaa
warri abbootiin amantaa illee ni barbaachisa tanaa walitti dhufanii waliin haasa'anii furu malee yoo rakkoon jiraate illee gara amantaatti wanna hundumaa deebisuuf yaaluun kun biyya keenyaafis jijjiirama keenyaafis ce'umsa keenyaafis wanna baay'ee nama saalfachiisu waan ta'eef keessumaa amantii irratti of eeggachuu qabna. Maaliif saba eenyuyyuu filanne eenyuu filatee Oromoo hin taane akkuma sila jedhame eenyuu filatee Guraagee, Siltee, Amaaraa, Tigree hin taane eenyuyyuu rabbitu fileefi amantii garuu abbaan filachuu danda'a. Sun immoo maaliin dubbisuudhaan hubachuudhaan gaafachuudhaan namni kamiyyuu amantaa islaamaa irratti gaaffii qaba taanaan abbootii amantaatti siqee eenyu gaafachuu danda'a yeroo sana deebii guutuu argachuu danda'a yeroo sana wanni inni yaadeef wanni inni sammuusaa keetti yaadeef wanta amantii keenya jiru maal fakkaata kan jiru addaan baasuu danda'a garuu miira hin taane keessa gallee quraana rabbii cicciruun masjida yookaan immoo mana amantaa kiristaanaa illee haa ta'u macaafa qulqulluu illee haa ta'u tuquun gubuun caccabsuun waan nurraa hin eegamnedha. Kun waan barbaachisne waan ta'eef hundi keenya irraa of eeggachuu qabna jedha. Mee kanuma wal qabsiisne keessattuu gaama uummanni Oromoo guutumaan guutuutti guutuu Oromiyaatti jiru nagaadhaan kan mormii isaa dhageessuu fi kan inni ba'e qabeenya qaama biraatti irraa miidhaan inni geessise hin turre. Haa ta'uuti garuu kana keessa akkuma isinis kaasaati turtan karaa maqsuudhaaf qaawwa kana keessa fayyadamuu tattaaffii waan tokko tokko mul'achaa turaniiti jiru ibsa kaleessa xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed akkasumas immoo paartiileen kennan keessatti illee qabxiin kun ka'eetii jira. Wannuma hawaasni illee mormii kana dhaabee gara manaatti akka deebi'u taasifame keessaa tokkos qaawwa muummee kanaan qaawni biraa loo'ee seenee injifannoo uummataa kana garaa akka hin dabsineef yaadamee ta'umsaa ka'eetii kan jiru. Kanaan wal qabsiisnee amantaa keessan qofallee osoo hin taane abbootiin amantaawwan gara garaa keessa jiran hordoftoonni amantaa dargaggoonni qeerroon qarreen maali kan isaan gochuu danda'an kan jiru kan aduu kaasne keessattuu qarreedhaaf qeerroodha wal qabsiisnee abbaan injifannoo kana isaantu itti dhiigee itti du'ee itti madaa'ee injifannoo kana asiin gaate injifannoo isaan asiin ga'an kana masaatii xumuraa irratti kaleessa gara dabsuudhaaf kan yaalamaati ture akkamitti isaan kan eeggachuu qaban kan jiru simee wal qabsiisnee aduu kaasne isaatii qabnu keessatti. Tole galatoomi waan dirqama irratti mari'achuu qabnudha. Sila akka amantii musliimaa qofatti osoo hin taane amantiiwwan biyya kana keessa jiran hundinuu abbootiin gadaas irrattis mari'ataa jiru mari'atamuus qaba. Qabxiiwwan ati kaafte kun qabxiiwwan ijoodha. Tokkoffaa bakka lama sadiitti qoonna ilaaluun ni danda'ama. Waa'in nageenyaa dhimma guddaa isaati. Wal danda'uun amantii garaagaraa saba tokko keessa isa jiru biyya tokko keessa jirus dhimma ijoodha. Kanarraa immoo qeerroof qarreen keenya ergaa akkamii fudhatu istiraateejii kamiin deeme osoo deemanii gaariidha wanti jedhu qabxii ijoodha. Dhimma isii kan nageenyaarraa yoon gabaabsee sii tuqee akka ammaa nama ekspertii islaamaa tokkotti gabaabsee yoon sii kaasu islaamni qabxii bu'uuraa isa ijoo nageenya godhee kaa'e. Maqumti islaama jedhu salaam kan jedhurraa dhufe salaam jechuun nageenya jechuudha. Bu'uura ta'uusaarraa kan fuudhamedha. Dabalatammoo namni musliimaa guyyaatti yeroo shan sagaduun isaa dirqama. Yeroo sagadu kana maal jedha si fakkaata? Yeroo salaata isaa kana sagada isaa kana fixu gara bitaatti gara mirgaatti akkas naanna'eeti assalaamu alaykum jedha. Nageenyi isinirraa jiraatu nageenyi isinirraa jiraatu waan bu'uura ta'eedhaaf. Namni musliimaa lama yeroo walitti dhufee jedhee assalaamu alaykum jedheetii nageenya wal gaafata. Nageenyi rabbi isinirraa jiraatu jechuudha eegdi isaa. Kana jechuun nageenyi bu'uura wannoo adeemsa jireenya ilma namaatiidha. Dabalataa maqumti rabbii keessaa akka islaamaatti kan nutti himame rabbi maqaa 99 kan nutti hime qaba maqaa isaadha kan inni nutti himinis jira kan kitaabolee adda addaa keessa jiru jira. Sakkeessaa tokko maqaan rabbi assalaam kan jedhudha nageenya jechuudha maddi nageenyaa oggasa laannee kaane Allaahumma anta assalaam umminka assalaam jenna yaa rabbi ati nagaadha nageenyi suma biraa argama. Jendanni yookiin manni jireenyaa nuti du'a boota keessa jiraachuuf deemnus adkhilnaa daara assalaam jedhama. Biyya nageenyaa sana nu galchii jedhameetii nageenyaa fi vaaliyuu hanga kana gatii hanga kanaatu itti kennama. Kanammoo ergama rabbi alayhisalaatussalaam akki isaan nageenya eegsisaa turani gaafa madiinaan seenanu madiina keessa amma daangaa akkuma Itoophiyaa kanatti daangaa isaa kana yoo sheeppii isaa fudhatte namoonni sabni adda addaa amantii adda addaa hordofan keessa jira. Amantiin musliimaa jira amantiin yahudaa kan sabni isaanii adda ta'e. Isaan arabaa amantiin isaanii musliimaa isaan sun israa'eliidha amantiin isaanii yahudaadha gara shaam jedhamu ammaa gara masooriyaa ammaarra immoo kiristaanota jiru amantii kiristaanaa hordofan. Daangaa kana keessa akkamitti jiraataa turanii kottaa biyyi kun keenya tokko waliin jiraanna waliin nagoomsina waliin misoomsina yoo rakkoon isiirra dhufe waliin irraa deebifna garuu nuti immoo amantaan keenya garaagara amantaa adda addaatti qabannaa jedhani isuma kana quraannis mirkaneessee lakumdiin kun waliin jedhe.
isinis amantii keessan qabdoonis amantii koon qabaa jedhan. Kanaafuu nageenyatti qabxii guddaa haa kenninu siin jedha. Qabxiin lammaffaan amantoonni adda addaa wal danda'uu sii jedhu irrattan gabaabsee sii kaasan. Dhugaa dubbachuudhaaf wal danda'uu kana hin labsu amantiin islaamaa wanta jedhu yeroo baay'ee amantii islaamaa irratti ka'a. Amantiin islaamaa immoo waa'ee wal danda'anii amantiin garaagaraa waliin jiraachuu haalaan labsee jira. Osoo quraana keessa laalte, osoo barsiisa ergamaan rabbii barsiisan keessa laalte baay'eetu jira. Namoota amantii biraa wajjiniin jiraachuu. Inumaa gaafa du'an ergamaan rabbii alayhi salaatu wasalaam nama amantiin isaa ayyuhuudha ta'e tokkotu ollaa isaanii jira ture. Osoo lola adda addaa keessatti waan adda addaatti yennoo jedhanu qabeenya fixanii ala qabeenya fixanu wajjin jiraachuu nama barsiisuudha jedhanii kabbortii lolaa kan ittiin lolaa turanii geessanii isa qabsiisaniitii garbuu irraa liqeeffatanii garbuu sana fayyadamanii meeshaan isaanii sun gaafa isaan du'anu nama amantii ayyuhuudii sana bira jira ture. Hoogganni dhukkubsatee dhaqanii gaafatu namuma amantiin isaa kan biraadha. Yoo inni rakkate ni liqeessuufi yoo rakkatan irraa liqeeffatu sooshaal laayifii jireenya hawaasummaa jechuudha haala kanaan waliin gaggeessaa turan. Nama amantii biraa tokko fakkeenyaaf biyya musliimaa akka masuudii kan siluma seerri isaa amantii islaamaa irratti ijaarame jedhameti namni amantii musliimaa hin taane tokko biyya kana dhufeen daawwadha nan laala waan jiru laala ergaa keessanis mee nan bara yoo jedhe wayna ahadu minal mushrikiina istajaara ka faajiru hattaa yasmaa kalaamallah fidii kottuu laalchisi alaalu jecha rabbii isa dhaga'u yoo isaaf ta'e fudhatu yoo naaf hin ta'u amantii kootti irra sirriidha isa keessan kanaa mitis jedhe mirga qaba nama dirqisiisuun hin danda'amu waliin jiraatama jechuudha. Nuti immoo sila kaafne ilmaan Oromoo ilmaan abbaa tokkootu amantii sadii gurguddaatti qoodamnee jirra. Yeroo amantii sadii gurguddaa kanatti qoodamnu akka carraa ta'e qabsoo jaarraa 16ffaa booda ummanni Oromoo duraan kan humna qabu kan tokkummaa qabu biyya kana keessatti mirga ofii kabachiifataa ture ala amantii fi gandaan wal qooduu jalqabu hayyoonni fi hooggantoonni keessaa dhumanuu humna dhabee gabrummaa bara dheeraa jala seenuu danda'e. Amma immoo oggaduti dammaqnee tokko taane bu'aa sabaa waloo waliin qabnu kanarratti tokko taane hojjanne jennu kanatti namni kaayyoo biraa qabu maqaa amantiitiin nu qooduun kufaatii guddaa nutti fida. Ani naannoo jimmaatti maal jedhu si fakkaate wajjii ammaa keessa ibiddeen ijji lama badee jedhe namichi osoo nuti jeeqamnu ijji waan jalaa hatanii deemani afaan amaaraatiin beekama jechuun maal siin jechuu yaadetani nuti maqaa amantiitii wal qoonnee wal jeequun gonkumaa hin eeyyamamu amantii kiristaanaa an naqee ittiin lolu amantuma islaamaatunaaf hin eeyyamne bara. Nama kiristaanaa tokko naqee lolu mirga isaatti darbu mana amantii isaatti bu'u qabeenya isaatti bu'u amantiin islaamaa gonkuma naan eeyyamu ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam namni nama isaa wajjin nagaa amantii biraa jiruchuudha isaa wajjin nagaa ta'ee jiraataaru qabeenya isaa fudhate yookiin immoo kabaja isaa tuqe yookiin dhiiga isaatti bu'e jedhe guyyaa qiyaamaatu rabbi biratti ittiin falmaa jedhan. Nama akka kana mirga amantii biraa kabajuun dirqama islaama keessatti kan inni ofirraa deebisii ajaje nama dhufee siin lole. Maafii amantii islaamaa qabatte maaf qabeenya kan kee kana wannoo jette nama jedhu ofirraa deebisuun ni eeyyamama sanaan ala namoota nageenya wajjiniin jirtu kan seera tokko baafattee wajjiniin irratti mallatteessitee waliin jiraataartu tuquun gonkumatti hin eeyyamamu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti dhiiga tokko lafee tokko lafa tokko irra waliin jiraanna waan ta'eefi maala ummanni musliimaas na dhaggeeffattan ummanni Oromoo na dhaggeeffataa jirtanu. Walumaa galatti wal haa dandeenyu rakkoo uumame kana tasgabbiidhaan hafurru malee waldhabbiin kun waldhabbii amantii osoo hin taane waldhabbumtii homti jedhamu hin jiru gaaffiidha amma bara waldhabbii homti jedhamu hin jiru mas keessaa ummanni waan mufate mootummaa gaafate mootummaan immoo hammaaf dhufee waan kana kanatti jirra jedheera mootummaarraa deebii quubsaa sakatteensa quubsaa godhee kan nu deebisu eegna kanaafu obsaan haa eeggannu jenne malee. Waan kana waldhabbii sabaatti yookiin waldhabbii amantiitti gonkuma geessuun inni kun ganiinsa hamaadha. Qabsoo uummata Oromoo ganuudha. Uummata Oromoo duubatti deebisu waan ta'eef irraa haa dhaabbannuun jedha gabaabinumaan kana. Bareedaa gaa sa'aatii qabnu wajjinis gara xumuraatti dhufaati kan jirru gaa hundaa ol uummanni keenya Oromummaa isaa dursuudhaan nagaa isaa kabachiifachuu qaba. Amantaa isaatti illee kabachiifachuu qaba. Amantaa nama biraatti illee akkasuma kabajuudhaan nagaa wajjin jiraachuu qabaadha. Ergaan dabarsaatee jirru gama qeerroo fi qarreetiin duratti gaaffii kaaseeni kan ture maali kan isaan gochuu qaban keessattuu amma injifannoo amma eegame kana tikfachaa wantoota immoo amma waan isaan injifannoo isaan fidan kanneen immoo cinaatti dabsa sochiiwwan taasifaman kana akkamitti isaan gara seeraatti kan dhiyeessuudhaa danda'anii kan jedhu kaasne mootummaanis immoo gama isaatiin maali kan inni gochuu qabu kan jedhus kana lamaan tuqnee osoo goolabne. Galatooma
waye qerrof qarrim malgochu qaba motummanis malgochu qaba jechu lalchise waye nagenya ratti dubbatamera inga tikko nagenya ratti kumbarbada nagenyi qabenyi guddana namni kana imbeku nagenya chuwan salpamiti isikana ubachu qanna yero mara media wan hedun dubbata wan hedun dabarsa geru ani wantin jedu mali wantin wasofnu wantinu tabba mantatani lallamnu imma birati wal makamu hinqabu amanta kana urdufu sabano wal addabaitimit kristani kisa sorumu jira amara jira gurage jira abbatina manta kristana wan siyasa wan bira amanta wal makame dubbachu barbachi samiti nageyinkum bannanu maburrakata mana tokko qabna mana tokko walin jiratar mana tokko yo walin ijarre walin kabanne qorraf roba fadu walin rado wini male enyunu no birmatun jiru kanaf abbotina manta nageyin ratunda e eddo guddati kenno qabna yechu barbata kesuma abbotina manta urdufto ta manta islama nageyin kan eddo guddati kenine sirrit ummate kenya fordoftote kenya kallati barbaachi sun qabachi sun barbaachi saada yaade jedu tidabalu barbaade tani inni waay qarref qirru malgochu qabu manguddonni abbotina mantamootu malgochu qabu sajedu fi inni tukufan ni tukufan nuti ummanni horomo woggota dira sammu kenya rattis qaama kenya rattis ojjetame wanni ta'e ta'e darbee jira galanni kan rabbiiti bahaavlixa tokko taane waan tokko itaaneef mootummaa dhiibbaa guddaa dawoo siyaasaaf seeraa godhatee dhiibaa turee fi waan guddaa qabeenya keenyas nuyiinis waan barbaade godhaa ture meeshaa tokko maloo feerraa ufumaaf iddoo tokkotti galchine iddoo isaatti galchineeti jirra kana maaltu nuuf hidennaan tokkummaa keenya kanaaf qarreef qerroon tokkummaan keenya iddoo guddaa qaba ammas taanaan oromoon bilisummaa argateeraayi waan barbaadu bira geeraayi yoo jenne hin geenye malle nu hafa haa ta'u kaleessa kana fiduu kan dandeenye wal dhaggeeffachuudha tokko sii kana qarreef qerroof dhaamsin dhaamuu barbaadu wal dhaggeeffachuu yeroo jedhu wal hubachuudha inni lammaffaan tokko ta'uu keenya kaba'a kalixaayaa oromo kan kalees sibiila guddaa fuuldura dhaabbannee furmaata kan arganne tokko ta'uu keenya qofaani umaawuu qawwee qabanne hin jiru qawwee qabattan hin jiru kanaafuu tokkummaa keenya tokkummaa keenya wal ijaaruu tokkummaa wal hubachuu jedheera wal hubachuu yeroon jedhu waliif ajajamuu jechuu kooti walii ajajamuu qabna abbaa amantaatii ajajamuu qabna walii keenya ajajamuu qabna inni lammaffaan tokkummaa keenya bahaaflixni wal dhabuu hin qabnu rakkoon amantaas keessa makamuu hin qabu rakkoon sabummaas keessa makamuu hin qabu rakkoon naannummaas keessa makamuu hin qabu yoo tolle waliin tolla yoo banne waliin banna kanaafuu qarreedhaaf qeerroodhaaf dhaabsi dhaabnu tokkummaa keenya jabeessinu fuulduratti illee akkuma kaleessa guyyaa lama sadii nagaan baatanii iyya birmattan nagaan baatanii nagaan galtanii tokkummaa keenya addunyaadhaaf argisiiftanii jettan boriilleen kanuma kan ta'u qabu malee gara garaan deemuu hin qabnu bahati adda deemee lixni adda deemee taanaan bineensa keessaa ba'uu hin qabne keessatti nyaatamuun keenya hin mala. Kun qarreef qarreedhaaf waan hin jechuu barbaadu dabalataan qarreef qarreen biyyi kuni isintu fudhatuu deema isin harka jirti inni kaan irraa dhuma akkuma umuriin wal duraa duuba jiruun namni gara dhuma isaatti deemaati jedhamiti kanaafuu dhala dhufu tuyyirraa fudhataati deema dhala dhufu kana ofsaan akkuma aadaa oromoo kaleessaa ofsaan nama rakkina qabu nama naannoo keenyaa kallattii qabsuuf kallattii deemsa keenyaa karaa biraatti deemsisuu barbaadu heeruudhaan gara dhimmi isaa laalluutti karaa nagaadhaan heerii fi dhiyeessuun dirqama keenya ta'a biyya keenya eeguun nurraa eegama guddina siyaasaa keenyaa eeguun nurraa eegama jedha karaa abbootii amantaas dubbadheera karaa mootummaatiin
mootummaan waan guddoora inni sarraa eegamu isii kana dagachuu hin qabnu eenyu caalaa harkisaa bal'aadha argaati jira maaltu akka godhamu eenyutu maaliif akka deemu hin beeka kanaafu inni tokkoffaan mootummaan faayidaa siyaasa isaatiif jecha faayidaan ummataa baduu hin qabu ummanni kun dammaqiiraa nama harkaawaa tokko fudhachuu hin danda'u sobamuu hin danda'u dhugaa irratti hundaa'ee ummata kana eeggachuu qaba kan kaleessaa miti addunyaadhaan mirkaneessee rakkoo karaa nagaadhaan qabsaa'ee mirga ofiisa kabachiifachuu bareera waan ta'eef tokkoffaa mootummaan ifaaf bilisa ta'ee ummata kanaaf ifaaf bilisa ta'uu qabaadha inni lammaffaan immoo karaa itti deemuu qabu ummata kana caalaa isatu beeka biyya kana fudhatee fuulduratti deemuu qaba fedhii nam tokko qofa ol kaasee fedhii kaan gadi kuffisee darba jennaan isa dabarsuu dhiisuu danda'a hin danda'amu gonkumaa haa ta'uu isa dhiisu sii fakkeenyaaf kan obbo Jawaar irratti heerame jedhame yookaas shira xaxame jedhamee yaadame akkasitti yaadame sanarrattu barumsi guddaan dabarfameeti jira kanaaf mootummaarraa kan jechuu barbaadu fedhi isaa guutuu jedheefis nama rakkoo deemu eegu ilaaluu hin qabu jaan hamma badiin tokko badutti fakkeenya fudhannee jenne mana amantaa keenyaati mana amantaadhaa magaalaa Adaamaa ganda duwwaa tokko keessatti amantaa waa takka hin balleessine uumaahuu hin goone isa miti kan gadi ba'e isa miti kan waa godhe waa godhuyyuu wanti godhame hin jiruuti hanga isatti deemamee jedhu maaliif jechuun irraa eegamuu qaba nama kana godhee jedhe seeratti dhiyeessuu qaba seerri olaantummaan biyya kanatti mootummaa abbaa irrees miti eenyus miti seera seerri jira olaantummaan seeraa haa kabajamu olaantummaan seeraa yoo kabajame fedhiin namaas hin daanga'a olaantummaan seeraa yoo kabajame namni misoomaan guddata nageenyaa wajjin jiraata olaantummaan seeraa yoo kabajame hundumtinuuyyuu biyyatti kanatti lafaan jiraachuu nagaan jiraachuu danda'a bareeda kana jechuu barbaada mootummaarraa kan godhamuu qabu kana jechuudha tole ka yaada marii keenyaa yoo walitti qabnu keessattuu oromoon yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaa isaatiif dursa kennee tokkummaa isaa cimsatee eeggatee nagaa naannoo isaa sakkattee turuu qabaadha gama biraatiin qeerroo fi qarreen injifannoo isaa amma asiin gaate kana eeggatee kunuunfatee gara fuulduraatti ceesisuu qaba rakkoowwan garaagaraatti illee yoo mudatan immoo karaadhuma seera qabeessaan toora qabsiisuun gaariidha kan jedhu mootummaanis immoo rakkoowwan uumaman dafee yaadatti kennuu qaba deebiitti kennuu qaba olaantummaan seeraa kabajamuu qabaadha yaadni olii galaa jiru yoo kaasnu jechuudha egaa istuudiyoo keenyatti argamtanii yaada bal'aa qabdannu qooduu keessaniif guddaan siin galateeffadha sa'aatii keenyattu nu daangeessa malee kana caalaallee osoo deemne natti tola ture gaalii abbaaboor walitti qabaa boordii majlisa oromiyaa akkasumas shee misbaa abdurramaan barreessaa majlisa oromiyaa akkasumas badruu mahammadis miseensa boordii majlisa oromiyaati obeenitti argamtanii yaada kana fakkaatu haala yerootti daawwattoota keenyaaf waan dabarsitaniif guddaa isin galateeffadha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa mariin addaa haala yeroo sabeeffachuudhaan miseensota mana maree majlisa naannoo Oromiyaa waliin taasisne kan hangamaa daawwatan ture horaa bulaa.